kamoltan aggeeffattoota barannoo kana nagaan koo bakka jirtanutti si nagahuun jedha. Barannoon koo irraa waa'ee teeremiigaatti giddugalummaa yookaan intermediate value theorem jedhu ibsuu ta'a fi akkasumas limiitii infiniitii irratti faqaaqaa dalgee hariiroon waliin qabu ta'a jechuudha. Jalqaba teeremiigaatti giddugalummaa kana yoon ibsu hiikoo isaarraan ka'a. Innis mee faankshiniin faa intervaalii cufaa A-B kan jedhu intervaalii cufaa kana irratti itti fufaa fi kaan immoo lakkoofsa waliigalaa yookaan lakkoofsa dhaabbataa gidduu gatii faankshinii faa kanaa fi faa kan ba'a gidduu lamaansaa kan jiru ta'ee akkasumas yoo faa kanaaf faa kan ba'a walqixa hin taane nuuf kenname yookaan nu dhufe lakkoofsi waliigalaa caan miseensa intervaalii keenyaa aaf ba'a gidduu jechuudha. Intervaalii cufaa aaf ba'a gidduu ta'ee kan faankshinii sana keessa buusuun kaasan argannu ni jira kan jedhu yaada kana nu ibsa. Kanaaf egaa yaada kana fayyadamuun immoo isatti barbaachisa. Keessumaa ruutii faankshinoota polinoomiyaal argachuu osoo hin ta'in jiraachuu dhiisuusaa adda baasuuf baay'ee barbaachisaadha. Yaadameen teeremii gati giddugalummaa kun iddoo adda addaatti ni fayyada. Herreega keessatti haa ta'u malee qabiyyee kana jalatti kan nuti fayyadamnu ruutii faankshinii polinoomiyaalii jiraachuuf dhiisuu keessatti akka jiru adda baasuuf nu gargaara waan ta'eef sana ilaalla. Kanaaf yaada isaarra deebi'een ibsa. Innis jalqabaa faankshinii kenname sun intervaalii cufaa A-B irratti itti fufaa fi kaan lakkoofsa waliigalaa ta'ee garuu kaan sun gatii faankshinii faa kanaaf faa kan ba'a gidduutti kan argamu haa ta'u jedha. Gidduu faa kanaa fi faa kan ba'a akkasumas faa kanaaf faa kan ba'a gargar ta'uunsaa dirqama jechuudha kaan gidduu lamaansaa jira waan ta'eefi. Egaa lakkoofsi waliigalaa caan immoo intervaalii sana keessaa fudhatamee kaasana kan nuuf kennu jiraachuun teeremii kanaan wabii keenya jechuudha. Ni jira kan jedhu teeremii kana nu ibsa waan ta'eefi kana wabii godhanna jechuudha. Kanaaf fakkeenya kana fudhannee teeremii kana ibsinu faankshina faa kan ta'a akiyubii da'uu tokko kun negatiif tokkoof zeeroo gidduutti ruutii qabaachuu. Ruutii jechuun faankshina keessa bu'ee zeeroo kan kennisiisu akka jiru. Amma ruutii sana argachuun rakkisaa waan ta'uuf garuu jiraachuusaa beekuudhaaf nu fayyada jechuudha teeremiin kun. Kanaaf lakkoofsa negatiif tokkoof zeeroo gidduutti ruutii faankshinii kana argachuuf teeremii kana fayyadamuun ruutii faankshinii kana qabaachuu dhiisuu teeremii kana fayyadamuun mirkaneeffachuu dandeenya jechuudha. Meegaa lakkoofsa kee kana zeeroo goonee fudhannu kee lakkoofsa waliigalaa jennee jirra silaa keessaa kamii ta'uu danda'a. Kanaaf aan keenya asitti intervaaliin keenya negatiif tokkoof zeeroo akka ta'e asumarraa aaf baan kan jedhurraa walitti qindeessuun ilaalla. Aan negatiif tokko baa zeeroo goone gatiin faankshinii keenya yookaan ibsamni faankshinii kenname faa kan taata akiyubii da'uu tokkoon intervaalii negatiif tokkoof zeeroo irratti itti buufaa ta'uunsaa ifadha. Sababni isaa faankshiniin kun faankshinii polinoomiyaalidha. Faankshiniin polinoomiyaal immoo lakkoofsa kam irratti iyyuu hiika qabeessadhas limiitisa jira. Akkasumas walqixa ta'a. Kanaaf itti buufaa ta'a jechuudha. Fi faankshinii kana keessa negatiif tokko yoo buusnu kan nuti argannu negatiif tokko kiyubiin negatiif tokkodha. Ammas negatiif tokko yoo itti dabalu negatiif lama ta'a. Ida'u poozitiif tokko immoo negatiif tokko dhufa jechuudha. Kun lakkoofsa negatiif yookaan irra xiqqaa zeeroo ta'uu ilaalla. Fi effi kan zeeroo immoo intervaalii keessa lammaffaa fudhannu bakka xaa zeeroo yoo buusnu zeeroo da'uu tokko dhufa. Kun immoo poozitiividha. Kanaaf lakkoofsa negatiif tokkoof zeeroo faankshinii keessa yoo buusnu kallatti jijjiire jechuudha. Negatiif tokko yoo buusnu negatiivii ture. Zeeroo yoo buusnu immoo poozitiivii arganne. Kanaaf negatiivii irraa gara poozitiiviitti cehe jechuudha. Kana jechuun gidduu lamaanitti zeeroo ta'uu danda'a jechuudha. Kan zeeroo nuuf kennu jira jechuudha. Negatiivii irraa gatiin faankshinii tokko negatiivii irraa gara poozitiiviitti yeroo cehu gatiin faankshinii sanaa zeeroo ta'ullee akka danda'u tilmaamuu dandeenya jechuudha. Kanaaf lakkoofsi intervaalii sana keessaa fudhatame faankshinii sana keessa buusuun zeeroo nuuf kennisiisu jiraachuu immoo teeremii kanatu ragaa nuuf ta'a waan ta'eef akka teeremii kanaatti faankshinii sana keessa negatiif tokko buusnu irra xiqqaa zeeroo fi zeeroo buusnu
raguda 0 1 tefi lakofsi chan interval negative tokof 0 giddu nijira there exist number c element of this interval kan maltaw qabo function sana kesebusun 0 kanuf kanisisu yechula tasisu jirachusa theoremin kun wabinu taychula kana fakata kanan rooti function of polynomiali jirachu disu timir kanisun dia theoremin kanan kanjelu yada qaba yechula tansun limit infinity rat akamita kojenu lalla yo function in fa intervali kun intervali banada ara ka senga infinity rat ka qabata yefi lakofsila limit function sana infinity rat te jechun limit fa kanta tangare infinity sikayo demu la kanta yechun ketin ta lakofsa halan baye gudaw ta demu ketin function lakofsa wali galalat sikakan demu yote jechuna epsilon positivity hundaf lakofsiman positivity nejira kan yo tara gudamate gat sirif hakanta resula retika epsilon taw kan jedukun akka serat fudanechula limit infinity lakjirachusa limit infinity retjirachusa limit infinity retjirachusa yechunimo limit function itokko yo gatim jijira ma function isana lakofsa baye gudata etsiqademu lakofsa wali galala tsiqademu kanta jennu sun kanu ipsechuda kana epsilon positivity kami fiyo lakofsa ma positive nijira kan yo tara gudamate gat sirri fa kanta resula ratika epsilon kanjelo formula kana qabachun limit infinity rat mirkanisuf kanu gargar wante ipsechuda ega kun kanojetu yo function ikenna mesun intervali adanga infinity ret fulanida yo intervali negative infinity anga aret fulanne mo function isana formula kun jijirama innis epsilon positivity kamifu kallet jijire rawante fi sana banno kesegashudan formula kana fulanna innis epsilon positivity kamifu lakofsi marra gudda tene jira kan sila tarra gudda ma kan jennesun functioning kenya ada olit ika kabisa wante fi ammo ada garitti ka kabisa wante fi tane ratika ma yote fa kan tarri sulan ratika epsilon tausa mirkane fanna kan jedu aset formula kun nu fipsa ichula kana fa sirra kaun immo limit function fa tangara negative infinity si kaudem la yo kan tangara positive infinity si kaudem jechun tan lakofsa negative gudda okan lakofsa positive sikatto sikadem getting function kenya lat sikademu sa mirkane fanna yote sarare olen sorry sarare dalgen y is equal to l okan ya wal kitalan haka kadalge graphi functioni kenna mesana ta jechura iga kan android rega bura keset haka kadalgen akamit takojetamu ya lachun barbay sara haka kadalgen degree warm up warm sisa function rational return down murte surendenya limit fa yedamon mo kasim fa mirkanes nechula fakenya kana ilallo limit function tokko irata tangare lakofsa guddate sikadem 0 to mirkanes ila egal lakofsa tokko lakofsa baye guddate ferro gayenet yargan 0 tikan siku taajechula yanisa kanaf formula majenisa na fayedamu dane me epsilon positivity afuranno onnis lakofsa ma sana barbaduda formula sana barrefna tarra guddama yote get sirifa kan tarri sula ratika epsilon jenna functioning ken tokoreta kenname irisu 0 tokoreta nu mata get sirike setti ratika epsilon kan jenuf kenna kanaf tarra guddama yote tokoreta get sirike setti chura ratika epsilon kan jedo hima tainsa kan arganna imata insa kun ugato mirkane sufimmo ariro maf epsiloni ipsu kanado marretti sana gochu fimmo fuggiso himawal calma ta insa gara mirga kanaw lallo fuggison tokko irata ta irata tokko yukan talufa fuggison epsiloni tokko ir epsilon ta yero fuggiso fran fuggiso echu wa maf wa msawal jijirula furanno malletton wal calma irati qawta iragudat jijirama ረጉዳው ትሬሞር ጥቃት ጅረም ትሬስላ ካናፈሪሮ ካናለችን በርባይሰላ ካናፍ ጣረጉዳ ማዮቴ ከትስሪ ጣረጉዳ ተኮረ ኤፕሲሎን ካንጀሉ
akkaataa wal fakkaatuun egaa mataa insaa kana qaama bitaaf qaama mirgaan kan jiru wal fakkeeffachuu yaallee jirra. Kanaaf asitti taa asis taa'an jira. Gaasirri hin jiraatus poozitiivii ta'uu haalli itti ta'uu jira waan ta'eef irra guddaamaa yoo ta'e xaan irra guddaa tokko ibsiloon ta'uudhaaf maa keenya tokko irra ibsiloon filachuun nurraa eegama. Maan keenya tokko irra ibsiloon ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf bakka maa kana tokko irra ibsiloon yoo buusne xaan irra guddaa tokko irra ibsiloon jechuun kanaaf dhugaa nuu ta'a waan ta'eef ka'umsi keenya sun dhugaa ta'a jechuudha. Ka'umsi keenya sun dhugaa ta'uun immoo limitiin tokko irra xaan infiniti siqaa deemu ziiroo ta'uusaa akkasiin mirkaneeffannaa kan jedhu ilaalla jechuudha. Egaa asitti ziiroon kun maal agarsiisaa? Haqaaqa dalgee ta'a jennerra. Sararri dalgeen y is equal to 0 haqaaqa dalgee giraafi fankshinii tokko irra taa ta'uusaa nu hubachisa jechuudha asirraa ka'uuni. Kanaaf akkaataa kanaan limitii infiniti irratti mirkaneessuu dandeenya jechuudha. Akkasumas limitiin infiniti irratti ta'a jennee furanne sun immoo haqaaqa dalgee giraafi fankshinii sanaa ta'uusaa yaadalamee kanaan ibsina. Egaa kanaa wajjin wal qabatee gaaffii baay'ee fakkeenyi baay'een hojjetamaa jiru waan ta'eef kun qofti gahaa miti. Isin immoo irra deebitanii fakkeenyota adda addaa shaakaluun barbaachisaa waan ta'uuf kun yeroo hunduma gorsa koo ta'a jechuudha. Harraaf barannoo koo asumarratti naabaa. Waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Wayitii sattaanu barannoo biraatiin hanga wal agarrutti nagaan turan jedha.